Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaa warri gartee chaayinaala keenya faareetaan sabiskiraayib godha. Warri immoo firendii keenya taatanii duraan taatanii jirtan laayik godhuudhaan sagantaa teenya hojii eegala. Sagantaan teenyarra sagantaa ajaa'ibaati. Walaloo yeroo ijoollummaa anaa fi ana maqaan koo ajaa'ib miidiyaa obboleessa kiyya haraaliin bashaashaa waliin akka ajaa'ibaatti ni oofna. Nu faana turaa nu hordofaa. Habiibii bara ijoollummaa keetii gaafa uffattu butaanta tasa yaaddoo waan qabdu gammachumaan utaalta. Onnataa gurbaan ture bara ni gaafsanitti hireenna ni raarsine akka har'aa kanatti. Hibboon jiruuf jireenya waan nutti hin galle bita kofli gaafasii tokko haammaa kuma gita. Meettuma dhiisi. Mallaan koo natti qooree hin taane kaartaa qawwee miilli koo deemsa jooree fadheen dhaabu waan hawwee. Farda uleen tolfadhe kabajee safuuf duudha barsan ammaa ammattiin qarree jijjiiree fuudha. Biddeenaaf waan rakkannu baalaree jijjiiranna fiigaa burraaqaa oolla yoom akka irraa tiranna yaa abbaa Maamad. Barii lafaa eeggannee koflaan oolmaa ibsina. Gagammadaa taphataa re'ee fi loon tiisina. Yaaddoon jiruuf jireenya nun baane mataa gubbaa gaafas bacaqee keessa kofaa taphanna kubbaa. Oduu durii fi hibboo maayimaa isaaf jijimmite waliin taphanna turre bara jibbi hin roobin oromummaan didimmise. Hoo garaa nan balleeysin ka ammoo hoo garuu mee ammoo. Anammaan tana garuu yaadaaf yaaddoon na fixe mallaan koo natti cabe hibboo jiruuf jireenya barbaadeen deebii dhabe. Sun wayii si qofa waaniin dhaladheef baree mul'ataa osoon kaadhu har'a ittiin buluufu niin dhabe waaniin nyaadhu. Miila kaayyootiin fiigeen dadhabe gaara bahu ooyiruu jibrii facaaseen dadhabe daara bahu. Ayii jechaan jiraadha akka raatuu fiigamu. Yaa gammachuu koo durii naaf deebitaaree lamu. Yaa jiruu ijoollummaa mi'ooytuu akka deemaa ciniinfadhee si yaamus naaf deebitaaree amma. Abadan innoo seera uumaati hin deebitu darbite kanaaf qananiin baddee gadadoon nu sirbite. Laalime walaloo koo xumurree barnuti asirratti. Hedduun of galatooma warri nu wajjin turtan ilaa hanga ammaatti.